Rakkoo kana sababa abbaa kiyyaafan si'isiya. Lammaffaa yoo itti deebite gudii keessi agarsiisa. Kanaan booda ani si wajjin bultii ijaaruu miti. Akka maqaa qulqulluuftu. Daftee biraan deebitu taanaan wanti kan biraas akka si eeggatu wallaalin. Eshi inni kunis si eeggata duubarra. Eshi of eeggadhu. Ammaa booda inni kun immoo isa dhumaati. Biraan deebitu turun geenye. Sa'aatiin laaqanaa yeroo kana amma sa'a meeqa? Sa'aatii meeqa sitti fakkaata ree? Anis reefu mangaalame reefu masii qopheesse. Na ajaa'iba garuu ani yeroo tokko tokko obboleettiinis akka alagaa namatti taati natti fakkaata. Yeroo akkas na laaltu obboleettii keessatti fakkaadhu ani yeroo dhuman hin qabne malee waan si yaadu. Kana hundaan kan naan ga'e anuun beeka. Garuu guyyaa tokko immoo ni numa arga jedhee yaada. Kottu amma laaqanni qophaa yoo nyaattu nyaadhu. Sa'a kana haadhoti yetaateeti sa'a sagalitti bittee laaqana naan jetti. Osoo haati kiyya xiqqeenyaan na dhiistee addunyaarraa godaanuu baatte akka itti na guddistu natu beeka ture. Homaa miti. Guyyaa tokko immoo jiruu addunyaa kanas ni argadhee yaada. Nakuma. Betul. Esok dah. Asih jualan mungkin dia makan apa asih? Hai. Segundo sedang tembak. Hojii deemtagaa ilma koo hojii siistee hojjetti. Erga kana maatii argine kana basi gaafa tembak. Hojii dhaama tiree ilma koo hojii dhoolti. Eessa rakkeessa? Bakka kana nak kisah nak bakka mari kani seera. Maal makan mau bawa tahu deh, jadi tu anjat. Because maal beektan waan jechaa. Abet. Waan hojii jechaa tu fakkaatu abbaan joonku. Ilma koo akkasii miti hojii beesuutu baay'inaan itti seenu malee. Abbaanis akkuma isaan gadi ba'e waan nuti alaatti oolitti fakkaata jechuudha. Silaa kan nuti mukaan guddaa dhabu. Bakka amma haasaa dhalladhee nu gubine ka'e abbaanis waan fayyadamne fakkaata ka'e waan nuufiti.
Atoo maal hojjechaa oolte ati dhiyeessituuf turte reefu hojiirra dhufaa miti. Haadha kun silaa mucaa kun silaa kan ishee muka muraa. Sitti lafni deemi qaba. Silaa yaaddu walumaa fi abbaa qofa. Dubbiin akka ammaa miti guyyaa tokko ni gaha. Mana pulih gama sana kan jelas cetek kot tu makara fit. Ash cetek kot. Sih tahu takkan? Dia takkan apa? Ayah. Bade malam. Takkan? Ayah. Dia lagi. Asyik agak kata-kata juga baik. Malam balas. Ada mana kau cungkau di depan? Kuni tahu awak nanti di Yesa di miskin angkam, sorry sam miskin angkam kuni. Kasih. Kau pakai mana tehnya? Tak nak berarti tehnya aku takut. Mana? Aku jerai. Sembar ada lagi. Kasih beta. Siapa yang ngatim dah? Odu ada malu farka kapdere. Mali kabai. Odu ada sih kau. Odu itu tak kuri kira gemben. Odu kan odu sitte be. Sukara ke sitte. Ama odu ada kana natti mi rafiti ane cekka kana kan nende nyampe kana natti. Mencing kam dah mani bai. Atau ama natti mi. Sitte ure? Natti mi. Sirret tidak cakap sih guys. Sitte ni mah. Natti mi. Yes. Ega. Obret itu kan? Malta tu boleh tinggi. Apa nak kasih bayi? Barbari kenapa sinjere bayu me? Kenapa ni bayu ko? Lal obret itu kan? Malta tu boleh tinggi. Lal obret itu kan? Nijira me tire bayi. Kilo. Mucha orang gadisa sani beta miti. Mucha orang gadisa. Boleh tinggi ya Malta. Ela. Mandara kita beta ti mandara kara gadisa. Isa keso doni garir rakulate. Kara mana dia majurun arki. Mucha orang gadisa. Isa awara sana sagari ofisani. Boleh tinggi ya man. Mandara ke kata harga sinjela tire. Oi. Debu ke tire bayu. Elambo, galde mo boleh tide. Jam sini. Harga nak kena kau cekra be bodoh.
Maal taatee maal yaadda? Waa yaadan deemte fakkaata. Rakkoo jira? Maalan yaadaan deema jette. Takkaa keessi kiyya gammachuu godhatee hin beeku. Maaliif? Maal taate? Summiin na keessa faca'ee jiru beektaa? Waa lama qofa osoo hin taane waa sadii oli. Innis maal fa'i? Wanta naan hin beekne jira moo? Wanti ati beektus ni jira, wanti ati hin beeknes ni jira. Maal inni ree? Rakkoo kee kanarratti himuu hin dandeessu? Dhageessa. Tokkoffaa yeroo mara wanti na dhiphisu yookiin yaada guddaa natti ta'u. Haadha kiyya xiqqeenyaan dhabuu kiyyaa fi abbaan kiyya hagaarraa eessa akka jiru wallaaloo kiyyaatu gadda guddaa natti ta'e. Kun immoo nu lamaaniif fuqixa. Si qofa maaltu si yaaddeessa? Dhiisi hin dubbadhu amma. Garuu teessee waa guddaa arguuf deemta. Innis walumaan arguuf deema. Innaa ta'u garuu amma wanni sitti bu'u keessaa micoo wajjin hin deemtu san dhiisi. Walis hin fakkaattan. Walis hin fakkaattan innaa jettu. Maaliidhaan? Bifaan immoo? Qabeenyaan immoo? Maaliif waliin fakkaanne? Akkas jechuu kiyyaa miti. Sin madaaltu yoo siin jedhu ishiinis akkuma ishee nama qabeenya qabu, nama mana qabu, nama konkolaataa qabu barbaaddi malee miskiina akka keetitti hin heerumti jettee yaaddaa tumtuyyuu. Yaa buleetti kiyya. Barri qabeenyi kun akka fixeensa ganamaa ta'u hin beektu sirri. Barri isaanis yookiin ittiin hin dhalanne beektaa? Ittuma dhufan malee. Anis yoo ta'e qabeenya guyyaa takka ittan dhufa jedhee yaada. Ati akkasitti yaade malee ishiin immoo akkasitti yaaduu dhiisuu dandeechi. Kan ammoo ati beekuu qabdu. Hunda caalamoon jaalala murteessaadha. Sanaaf hin yaadin. Mana laalta? Eessaa dhufta? Eessa oolta? Maasi galchi. Iddoon fedhe waan oolle maaltu si deeme? Kan kee malee kan koo beektaati. Silumaa na tuffatte jecha natti deebistaa? Akka maal ta'u barbaadde?
callisee jeke keessa ilaalu. Waan hojjettee dhufte too beektuu jechanatti deebistaa isiru. Tokkoo kana sababa abbaa kiyyaafan si'isiya. Lammaffaa yoo itti deebite guddii keessi agarsiisa. Mee beenu taa'i waan haasoftu dhabde keessaa gadi naqxaa'i. Waan godhu dhabee surma ofuun to'anne ana to'achuu barbaadaa ibsatti nafni. Atattamaan iddoo waliin beeknu sanatti dafaati kottaa sinin barbaada. Baay'ee gaariidha. Ajajamuun keessan garuu hojii isinitti kennamu akka gaariitti galmaan ga'uun dirqama keessan. Isa kana hubattanii itti seenuu qabu. Ishi gooftaa keenya waan hundumaa irraa barna. Haa ta'u kanaaf dirqama keessan akka gaariitti ba'a. Baasii keessaniif immoo kasiniif ta'u isa kana fayyadamaa hanga sanitti xumureera. Shibirriin kunillee nutti xiqqaata hojjaa keenya faana garuu haa ta'u. Usmaan mucayyoo tikistisanii jaalatte jechuun dhaga'eera. Namarraan dhaga'e humni gurgugaadha moo soba ganti. Hiriyaa tasitti dhiyaadha waan ta'eef dhoksuun gaanatti. Si namni bari yeroo ammaa kana sangaa dhalee raamtiire yaada maaliin jaalladha. Ebigaa akka carraa anuma gaadirra kaayee deemu yoo argitan inni sana arge malee. Ishiin nama biraa faana akka jirtu si immoo akkasi goyoomsituun dhageen ture kanaafan. Ati biyya kamitti sooressatu sooressa fuudhaa biyyeessi sooressan fuudhuu haa jedhu yeroo kana keessatti beektaa jaalala murteessaadha malee qabeenyaamti beektaa kana ta'u. Ishiin garuu si jaalachuu dandeechi. Gidduu kanatti immoo muudannoon baay'ee si mudachuu danda'a. Ani kanaafan meeriyaa koo. Isheen na jaallatti taanaan jechuudha. Hangama kiyyaan aarsaa barbaade kaffaluun hin barbaadu. Jaalala isheen naaf qabdi taanaan bakka naaf laatti taanaan isheedhaaf jecha lubbuu kiyya hin baasu. Karaa kamiinuu yoo ta'e dhugaan immoo inni turti malee akka irra aantu beektu silaati. Hayya! Garuu ani baay'ee si yaaddee jira. Dubbiin kun wanta toronatti fakkaanne. Tola! Ati dubbii salphaatti ilaanii ana biratti. Anis eenyumaa gadii miti. Hiyyummaa kiyyatu namaa ganna godhe malee namaa gadii miti ta'uu. Noor dhuftee waa'ee keetu yaadaa jiru dhuftee kachitte moo? Jish dhageessa. Kanaan booda ani si wajjin bultii ijaaruu miti. Akka maqaa koo dhooftu iyyuu hin barbaadu. Haasoftelleedha. Kan biraan moo hin qabdu itti dabali kaa. Dhageessa. Ati mucaa wanta uufuu fardeenii faandoo ulachaa oolu sana akkamitti sammuun kee yaada garwati? Dhageessa. Kanaan booda waa'ee koof waa'ee isaa haasofta taanaan si dhumatteet.
Beenuka sitti fakkaate. Hamma namaan beektu jettee qamaleen dhuftee jedhan. Waa'ee koo hin barre. Waa'ee koo baruuf qo'i. Amma bartaa hin argita. Sitti fakkaate. Hello. Iddoo jirtanii mucaa sana atattamaan dafaati qabaanaa fidaa kottaa iddoo beeknu sanatti. Dafa. Fiddani iftanii. Finnee Dhuftee waan harka hin galle sitti fakkaate miti yeroo akkas godhattu. Daaraa kana. argate waaqasaa. Ammallee ganaadha si haftille kun. Daftee biraan deebitu taanaan wanti kan biraas akka si eeggatu wallaalin. Eshi inni kunis si eeggata duubarra. Eshi of eeggadhu. Ammaa booda inni kun immoo isa dhumaati. Biraan deebitu taanaan.
Ishiin kun guyyaa ishee dhumaati. Tarkaanfii keenya jijjiirratu taanaan. Si dhumateera kana booda harka koo galteerta. Waan gurbattiin kun ta'aa jirtu kana ishiillee qabdanii fiddanii ija ishiitiin arguu qabdi. Rarraastanii akkanumatti qabdanii fiduu qabdu ishii. Tole.